أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة التوبة آية 62 جرة 69. طيب 69. كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا. كالذين من قبلكم ربي برسولة الرجال ربي برسولة jaalachiisutti rabbi rasuulatu irra caalaa. Nama jaalachiisuu barbaadu wayya moo rabbi jaalachiisuu barbaadu wayya? Wan rabbii fi nabi Muhammad jaalachiisu dalagutu caala. Waan nama biroo jaalachiisu dalaganii waan rabbiif rasuula aarsu yoo ka dalagan taate rabbiif rasuulaa wal dhabnaan kasaaraadha re. Lakum isin muslimtootaaf kakatan jechuu. Kullan minhumaa jenneen cufa isaan lameen irraa ta'e. Isaan lameen sun eenyu? Allahaa fi rasuula jecha. Kullan minhumaa hogguu jenne kullii qaddarame sanitti huun sun deeffama. Kulliin ammoo lafdiin isaa lafzi mufradaa ta'us acammi. كالذين من قبلكم akka warroota isiniin duratti dabreeti. كالذين من قبلكم منافقتون أما جران كن akkuma munaafiqtoota ummatoota isiniin duratti dabree saniiti. Kaanuu ni ta'an isaan sun ashadda jechaan irra jajjaboodha ta'an minkum isinii kanarra irra jajjaboodha ta'an quwwatan gama humnaatitti wa akthara irra hedduudha ta'an ammallee amwaalan gama horoowwaniititti wa awlaadan ammallee gama ilmaaniitittis irra jajjaboodha ta'an gama ilmaaniititti illee irra jajjaboodha ta'an irra jajjaboo wa akthara irra heddummaatoo ta'an amwaalan gama horoowwaniitii fi wa awlaadan gama ilmaanittis irra heddummaatoo ta'an. Ummatoonni asiin duraa ummata humna qabeeyyii dinaggees ka qaban ilmaan illee ka qaban warra akkasii turan. Jabeenyi ilma namaa duniyaa keeysatti humna inni qabuu fi diinaggee inni qabuu fi ilmaan inni qabuun laalama. Yoo kana hin qabne namni duniyaa keessatti laafaa jedhameeti laalama. Ilmaan hin qabu rakkata jedhan, duniyaa hin qabu rakkataadha jedhan, humna hin qabu rakkataadha jedhan. Waa sadeen tana dhabuun rakkinaaf nama saaxilti duniyaa keessatti jechuudha. Akka miizana duniyaatti akkas. كالذين من قبلكم فعلكم أيها المنافقون المعاصرون لمحمد صلى الله عليه وسلم دلقان تيسيا أمة منافق توتا كزمن نبي الله كيست جراتن كالذين كإسانوان كمنافق توتا من قبلكم إسنين دور الدبريت يوكاو كالذين ككافر توتا من قبلكم إسنين دور الدبريت أمة أهل الكتاب دور كيست كدبرا ججو. كانوا نتان ورون اسين دور الدبر مشركتون سن أشد الرججبوتا منكم اسن كنرة اسني أما كنرة لال اسم منافقتوتا أما زمن نبي محمد جرتن كنرة قوة كما مناتي كما تبروتي وأكثر الردورة أما اللي أموالا كما هروانيتي وأولادا أما اللي كما إلمانيتي. Nama dinagdee hedduu qabu ka ilmaan hedduu qabu ka humna jajjabduu qabu ka isin caalu. Fastamtacuu isaa sun ni qanani'an, bikhalaaqihim qoodawwan isaanitti ni qanani'an. Namu qooda Rabbiin isaa godhetu jira duniyaa tana keessatti, qooda isaatirraa waa xiqqoollee dabruu hin danda'u, firii sanaa ficaa takka fudhachuu hin danda'u duniyaarraa waan isaa qoodame malee. Dhabeelleen galu waan isaa hin qooda, waan isaa qoodame dhiisees biraa hin galu abadan. Fastamtacuu isaan qanani'anii jedhanii, bikhalaaqihim qoodawwan isaaniitiin, kama istamtaca akkuma qanani'etti. Fastamtactum isin jechu, fastamtactum isin qananiitanii jirtanii. Nacam, fastamtacuu isaan sun qanani'anii jiranii, bikhalaaqihim qoodawwan isaaniitiin. Fastamtactum isinilleen qananiitanii jirtanii, bikhalaqikum qoodawwan keeysaniin. Isaanis qooda isaaniitiin qanani'an, isinis qooda duniyaadhaa kan isinii qoodameen qananiitan. Duniyaa kana keessatti wanni namaa qoodame wama nama gahe. Rahmanni halkan keessaa ka guyyaa keeysaa qooda Rabbiin namaa qoode. Wanni har'a ati ganamarraa ilaa galgala sa'a tana ittiin jiraatte kuni fayyarraa, rizqirraa, nagayarraa qooda Rabbii sii qoode jechuu beek. Qooda Rabbi qoode. Isinis qananiitan, isaanis qanani'an. Kamastamtaca akkuma qanani'etti qananiitanii jirtan, akkuma qanani'etti jechuu. Kamastamtaca akkuma qanani'etti, allaziina isaanowwan, min qablikum isinin dura dabran, akkuma qanani'anitti, bikhalaaqihim qoodawwan isaaniitiin, qoodawwan isaaniitiin. Qananiin kaafiraa kun maali? Qananiin kaafiraa qananii faarfamtuu miti. Kuluu watamattacuu qaliilan innakum mujrimuun, nyaadha qanani'aa yaa mujrimtoota, waa xiqqashoo jee Rabbiin itti dhaaddatee bar. Duniyaan tun waa xiqqoo mi'e, waa xiqqoo tana nyaadha qanani'aa jeen. Waa xiqqashoo tan garuu hin dhayxanii jechuu, harka kiyya jirtani. Wakhuttum seentanii jirtan maal keeysa? Dhara adda addaa keeysa. Kalladhii khaadu akka kalladhii jedheeti, khaada kan jedhin khaaduu jedhe. Kalladhiin lafziin kun mufrad ogguu laalte, khaaduun ammoo maali? Jamci. Mufradaaf jammiin akkami walit deema yoo ka jettu taate, alladhii ma'anaan isaa, lafziin isaa mufradatu illee ma'anaan isaa jamci jennaan. Kanaaf khaaduu santu nu garsiisa akka dubbiin akkas ta'e. Kalladhii bima'anaa kalladhiina akka isaanowwan khaaduu sesseenanii maal keeysa? Dhara adda addaa keessa jechuudha. Dharti suni dhara macasiyaa ta diini Rabbii ittiin balleeysan isiisan jechu. Ambiyaa kijibsiisuu, diini arrabsuu. Ulaa'ika ummata sana habixati baddee jirti, acmaaluhum dalagowwan isaanii jalaa baddee jirti. Ulaa'ika ummata san habixati jechuun jalaa baddee jirti, acmaaluhum dalagowwan isaanii jalaa baddee jirti. Aya, fi duniyaa, duniyaa tana keessatti jalaa baddee jirti, walaakhira, aakiraa keessatti illee jalaa baddee jirti. Har'allee galata ittiin argatan, borullee galata ittiin argatan. وأولئك هم من هم الخاسرون isaanumatu hongawu. Duniyaa tana keessatti sawaaba ittiin argatan, aakiraa keessatti illee. Kanaafuu hongoon ganda lameeni ta isaaniiti. Warri dhara keessatti goggoo yookaan haasa'u jechuu. ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد؟ ألم يأتهم إسانتن دفنسا dhufee jira bar. Ummata munaafiqtoota ka zamana Nabi Muhammad keessa jiran sanitti hin dhufne? Dhufe jechuu bar. Istifaamni kun istifaama taqriiraati, sabachiisu. Hin dhufne? Ummata kanatti dhufee jira. Maalun akkas hin taane ta'e jechuu gajjabeeysu. Naba'u oduun allaziina isaanowwan min qablihim isaaniin duratti dabre, oduun ummata gartee yahudaa kan asaarotaa ittiin dhufne? Qawmi nuuhin oduun ummata nuuh ittiin dhufne? Wacaadin oduun ummata caadi? Wasamuuda oduun ummata samuudi? Waqawmi ibraahim oduun ummata ibraahim ittiin dhufne? Nuuhin caadin jedhee samuudaa fi ibraahimaa nasbii godhe. Isinii galaami dubbiin kun? Qara'u jirra waan kan. قوم نوح أدون أمة نوح، وعاد أدون أمة عاد، وثمود أدون أمة ثمود، وقوم إبراهيم أدون أمة إبراهيم. نوح في عاد مالت منصرف، ثمود في إبراهيم أيوه غير منصرف، اسم لا ينصرف. Haya atatum jechaan isaan kan hundatti dhuftee jirti rusuluhum ergooleen isaaniitti dhuftee jirti maaliidhaan bilbayyinaati beekomsa dirree baateen itti dhuftee jirti ragaan isaan dhaqqabeeti jira rabbirraa famaa kaana allaahu allah waa hin taane liyadlimahum isaan duuba waan isaanitti dhufe dhugoomsanii laa ni kijibsiisan akkuma munaafiqtoonni ammaa kijibsiisan kaafirtoonni gaafa durii sunilleen ergoolee isaanii kijibsiisan famaa kaana allaahu allaha waa hin taane liyadlimahum ka isaan miidhu waa hin taane ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم؟ إسانت نبني أدون أمة نوح أدون أمة عاد أدون أمة ثمود أدون أمة إبراهيم وأصحاب مدينة أدون ور مدينة تنبني وأصحاب مدينة أدون أمة مديان ور شعيب ترجم ور مديان يكون مديان غندسانيتي ittiin dhufne dhufee jira jechuun ummanni madiyanii maaliin an halaakame soso'insa dachiitiin dumeessas rabbi itti fidee akkasitti halaakaman. Warri ummata nuuxi warra bishaanii rabbi isaan garraqe bishaan samii gadi roobe dachirra ol dhangala'ee halaakaman jechuudha. Ummanni caadii ammoo birrihi ilcaqiim bubbeedhaan rabbi halaake bubbee gartee waa takka hin dhiisne laa waan irra dhufte buqqaastee ooftu ta xirracha ooftu humna qabaaturra xirracha ol fuute samirra oofte oduun ummanni samuudii ammoo bisayha iyyansaan rabbi isaan halaake uuyima tana rabbi itti gadhiise sowti iyyansaa ta hosanaa baate namni hin danda'u irraa du'a bar namni waan san طيب ummanni ibraahiimiin gubuudhaaf ka yaadan isaanilleen qananii rabbi irraa fudhatee hiyyummaadhaan halaakaman jedhan rabbiin gartee raammoo itti gadhiisee jechaa jira daliila barbaachisa ammoo ummanni madiyanii ammoo ummata shucaybi soso'insa dachiidhaatti rabbi isaan halaake walmutafikaat oduun ummata ganda oduun ummata gara galfamaa ta'e isinitti hin dhufne gandattii gara galfamtuu taate gara galfamtuun ma'anaan gara galfamuudha rabbiin gubbaa kana lafa gara galchee jala ol gara galche halaaka guddaa beeke ummata luuxiit warri sun فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل كربين جلسان جج gubbaa jala gara galchee jala ol gara galche halaaka xiqqaan seenaa duuba lafti kun asii ol buqqa'ee jalli gubbat deebi'ee namni kun akkanuma takka jiru kana awwaalamuun subhaanallah rabbi biratti laaftu halaaka hama sanii rabbi isaan halaake ummata kana hundaa'u atatuhum rusuluhum ergooleen isaanii isaanitti dhufteeti jirti bilbayyinaati beekomsa dirree ba'aa ta'een famaa kaana allahu allah waa hin taane liyadlimum ka isaan miidhu walaakin akkanaa jennu kaanuu ta'anii jirani anfusahum lubbawwan isaanii yadlimuuna ka miidhan ta'anii jiran ummanni kun والمؤمنون والمؤمنات وري ربي أمن كديراتي كربي أمن كدلا بعضهم قرين إساني أولياء بعض جال اللي قريت والجالة والجالة نزل أمو جال رب شاسن بان جال رب شاسن بان jaalala nagaa baan jaalala rabshaa san hin baanu jechuudha hamucayyoof wallaalchisanii bikka silaa zeeta itti nayxu gaaza itti nayxu distitti haaya duuba Rabbiin fuudhee garagalchee qoomiin sana akkuma maaltu dubbii tana dabarsu sheeyxaan Dubbii tam geeyta jedhan kan haftuun ga'anii jirtiimi rabbiin bar ummata tokko yeroo balleessu firii hanga takka takka irrumaa hafti onnoo wal hortu أتتهم رسل بالبينات فما كان الله وإن كان ليظلمهم كيسام من ولكن كان جن كانوا تنجدا أنفسهم يظلمون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض احرص على صحبتها. Hadiisa keessatti illee rasuulli akkas jedhe, isiisan waa hiluu irratti saahibii jedhe. Intala akkasiisan argatu irratti saahibii, yaani maali, bololi futnii jedhe. طيب، ذات الدين jechuu isii diinii qabdu. Intala diinii qabdu jechuun takka miti, beeytanii? Haya, gurbaa diinii qabu jechuun akkamiiti? Maali beeyta nama diinii qabuuti? Himaa dafa nam tokko. Laa, akka shari'atti mee. Haa rabbi sodaatu, haraam irraa dhaabbate, waajiba dalagu, nama waa beeku yoo ta'e, yoo nama waan beekne ka diin hin beekne ta'e, ufii diin hin beeku, ufii ammoo rabbi sodaata. Sanoo san nama diiniiti jettee intala itti kennituma akkam goota san? Hadhalaa ka akhlaaqa qabu, man tarduna diinahu, ka diin jaalattan jedhe. Diin jaalachuun haraamiif haraam, haraamiif halaal isaa, haraam irraa fagaatee halaali dalagu san. Tayyib, ka diin isaati jaalatuun san. Nama diinii ka jedhamu dura, nama diinii jechuun nama diinii dalagu. Nama diinii dalagu ta'uuf dura diin bara ture. Yoo diin baratin eessaan itti dalagde? Maal beekta dalagde? Dubbiin kun wal qabata, beeka. Nama diinii togguu jedhan nama diin beeku jechuudha, ka diin itti illee dalagu jechuudha. Lammiin tun addaan hin baatu. Namtichi akkanumatti rabbi sodaadha jedhee yoo taa'e, haraam yoo hin beekin maal irraa fagaatare? Waajiba yoo hin beekin akkamitti dalaga? Rabbi sodaan eessaan dhufare? Nawayituu qofaan akka suufiyyaa ni taati? Callee harkisuu goda galanii yaada adda addaa shayxaanni firqaa tana keessa kaa'ee. Tokko gaaf tokko asumaan nu dhufee, nama Oromooti, maal gootanii quraana qaraatan? Ma'asiyaan isinirra kuttee jirti, istighfaaran gootanii jedha. Bari yaada adda addaa shayxaanni nama keessa kaa'ee, istighfaaruma godha, shayxaanni isinirra, ma'asiyaan isinirra kuttee, sala quraana maal qaraatan, badiin teessan guddoo jedha. Taa'eetuma subhaanallah, subhaanallah, bara ajaa'ib rabbiiti. Warri suufiyyaa kunis bar taa'aniituma allahumma salli, allahumma salli, allahumma salli, osoo salawa guyyaa guutuu salawaata buusaa oolan, saffii durarra deebi'anii quraanni meeti, zikrii rabbii meeti, goda kophaa namaa baasa. Kan hundaa wallaalcha nama godha. Miizana waa hundaatu adda beeka yoo beekumsa qabaatan jechuudha. Ya'muruuna bilma'ruufi, waan jaalala Allah keeysatti beekamaa ta'etti ajajan, wayanhawna, nama dhoowwan, anil munkari, waan jibbamaa ta'e irraa nama dhoowwan. Mu'minni gariin garii dhoowwa jechuudha. Mu'mintittiin gariin garii dhoowwiti, ofiifis wal dhoowwan, dhiiraa dhalaanis hamtutti wal hin dhiisan. Wayuqiimuuna salaata, salaata dhaaban, wayu'tuuna zakaata, zakaa kennatan, wayuxiicuuna Allah, Allah kana qaalii godhan, warasuulahu, rasuulallee qaalii godhan. Ulaa'ika ummata san sayarhamuhum Allahu, Allah rahmata isaanii godha. Inna Allah, Allahna aziizun, hiree dhabaadha, hakiimun, ogeessa. Allahn ummata sanii rahmata godhaa jedhe. طيب، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. Yoo gama fuudhaa heerumaa taate, nama diiniif haala jaalatan. Amma immoo rabbiin asitti mu'minni gariin garii jaalala hogguu jedhu guutumatti, jumlatti jechuudha. Jumlama wal jaalatuu qaba. Fuudhas wal malee fuudhuu hin ta'u, jaalalallee wal malee jaalachuu hin qabu. Akkas duuba, sayarhamuhum allahu, ummata kana rabbiin rahmata godhaa jedhe. وعد الله المؤمنين، ربي مؤمن توتا بايلما godhee jira، والمؤمنات، مؤمنتي دلات جنات، جناتوتا بايلما godhe، تجري كياتو، من تحتها، جل سيدا، الأنهار، لجين الدون كياتو، خالدين فيها، أتش كيسترو هالة أنين، ومساكن طيبة، manneen gaggaarii taate baay'ilama isaan godhe، في جنات عدن، jannata qobsumaa keeysatti kataate manneen sun، ورضوان، jaalala ammallee rabbiin baay'ilama isaan godhe، من الله، jaalalli sun Allah irraa. نعم، ورضوان مبتدا lafaa eegalla. Jaalala من الله، ورضوان، jaalalatu. Min Allaahi jaalalli sun Allah irraa katee akbaru irra guddaa jee. Jaalalli rabbii si jaalatu waa hunda irra guddaa. Maali wanni jaalalli caalu kuni? Jannata rabbii sii kennu sanirra jannata sanirra jaalala isaa caala jechuudha. Jannata irraawu jaalala rabbiitu caala. Namni tokko si keessummeeyse fuula si guuraa nyaadhu nyaadhu oodhu siin ja'a. Si keessummeeyse fuudhee nyaata babbareedaa daa'ima fa'aa sii fide hoo hoo qab siin ja'a akkanatti. Akkam agartati? Hoo nyaadhu fudhadhu siin ja'a akkana godha. Ufi wanni inni si fide daa'ima waan guddaa. Foon xibsii ajaa'ibaa ka urgooytu fidee hoo fudhadhu nyaadhu siin ja'a fidee. Akkam goota nama akkana kana? Yoo tola ati akka malee tola sitti oolu jira garuu afaan isaa hadhaa waan biraati. Harki isaa irraa hadhaawa. Hayee akkam godha? Nyaanni sunu sitti hadhaawa beeka. Nama tokko gaafa andarasummaa keessa jiru wal agarreeti nama biyyatti an beeku dhaqee salaama. Salaamee jennaan gaa ijoolleen ka eenyuti ka ebaluuti. Maa isin argirree naan jedhe. An ijoolleedha rifadhe. Haya. Maa isin argirree naan jedhe maal deebisaaf? Birrii lama ol fuudhee hoo naan jedhe. An jechuun isaa kanaa rifadhe akkasuma dhaabbadhe. Qab naan jennaan qab akkasuma qabee. Nama sana gammaa dhaabbadhu. Garuu dubbii sanitti kaasee yoo arge. Maaliif jennaan akkas irraa ufu. Bar nama sheekaati sanuu bar. Dubbiin sheesiraa jiru takka bar dubbii ajaa'ibaati. Darasaa waluma gorsaan isiniin ja'a waluma gorsaa isiniin ja'a ja'a. Sheesira jartiin tokko. Warri beeytan ni beeytan. Jimma galee namni sun zamana booda. Darasaa waluma gorsaan isiniin ja'a. Darasummaan tunuu gorsa guddaa isii ajamsiisaa bar. Maal namni qare akkana noo godhu maali? Akhlaaqni akkanaa maali? Qab naan jee bar. Qab jennaan qab akkasuma qab godhanis rifaatuudha. Hagarratti irra fokkattuu kennaadhaa taatee na wajjin ta'is wanni sun baduu diddee. Duuba waridwaanu min Allah jechuun jaalala rabbiitu caala. Waa hundarra jannata sii kennirrallee si jaaladhe. Uxillu calaykum ridwaani jaalala kiyya isin irratti dhangalaase rabbiin ummataan jennaan gammachuu sanii olii warri jannataa hin argatu. Dhaalika jaalala rabbii san jaalalli rabbii san huwa inni sun alfawzu milkiidha alcaziimu milkiin sun guddaa ka ta'e jedhe. Tafsiirri qur'aanaa asitti dhaabbata.